Hi guys, akkam nagaa jirtu nageenyii fi araarri waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniifuu habaay'atu isiniin jecha namoonni viidiyoo kana argitanii maqaa rabbiitiin maqaa waaqaatiin isin qabee jira. Namni viidiyoo kana argite share copy linkii akkasumas repostii gochuudhaani namoota fooloo gurguddoo qaban biraan nu ga'uudhaani obboleettii keenya kanaa fi akkasaan sagalee nu ta'anii maqaa waaqaatiin maqaa rabbiitiin isin qabee jira. Obboleettiin keenya kun jechuudha biyya Dubai kana keessattidha kan isheen boqotte jedhamu bakka itti isheen boqotte Dubai keessaa Raskeemaa bakka jedhamuttidha jechuudha. Innaa obboloonni ishee akka nutti himanitti liivii irratti jechuudha. Obboleettiin keenya kuni duraanii biyya Joordaan hojjettee gara biyyaa galtee immoo akkuma nama kamiiniyyuu gaa'ila dhaabbatteetu ji'a tokko turtee deebitee gara biyya kanaa dhuftee jechuudha. Biyya kana immoo erga biyya Dubai kana erga dhufteeti reefuu ji'a ja'a fixxee jechuudha. Ji'a ja'a kana keessatti immoo mana lamadha kan isheen galtee jechuudha. Bakka dura galte sana ji'a 5 hojjettee bakki sun gaafa isheedhaa ta'uu baatu diduudha. Warri isheen bira hojjettu kuni biirootti ishee deebisan jechuudha. Gaafa biirootti ishee deebisanii damooza ishee ji'a tokkoo fi akkasumas immoo damooza ishee ji'a tokkoo kennaniifitu ishee deebisan jechuudha. Gaafa achitti ishee deebisanii warri biiroo immoo maal godhan isinitti fakkaate damooza ishee warri arabaa kun ji'a tokko kan kennaniif kana damooza ishee ji'a tokko kana irraa fuudhanii bilbila ishees irraa fudhataniitu bakka biraa galchanii jechuudha. Bakka kami bakki isaan galchan bakka itti isheen amma lubbuun ishee darbe jedhamu kana jechuudha. Bakka itti amma lubbuun ishee darbe jedhamu kanaan immoo gaafa galchanii warra amma isheen bira galte kanaanii warri biiroo maal jedhan isinitti fakkaate damooza ji'a 3 akka itti laanne damooza ji'a 3 akka itti hin laanne jedhaniitu mucayyoo kana bakka itti amma isheen boqotte kana galchanii jechuudha. Achitti akkas jedhanii mana sanaa torbee lama akkas hojjetteetu jechuudha. Torbee asitti immoo obboleettii isheetti bilbilteetu bakka hin jiru kun naan taanee jettee obboleettiitti himattee jechuudha. Akkas jettee obboleettiitti himatteetu sagaleen ishee achumaan badee jechuudha. Sagaleen ishee erga badee reefuu torban tokko. Ishee yeroo sagaleen ishee badu kuni obboleettiin keenya kuni lubbuun ishee darbeeti jechuudha. Lubbuun ishee kan darbee torbee boriidha jechuudha. Maatiin ishiitii immoo kan isaan dhagaanii kaleessadha. Kaleessa dhagaanii maatiin ishee jechuudha. Lubbuun ishee erga darbee torbee boriidha. Maatiin ishiitii immoo kan dhagaanii kaleessadha jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha obboleettiin keenya kuni sababa kamiin akka isheen sababa kamiin akka lubbuun ishee darbee fi sababa kamiin akka isheen boqotte wanni beekame hin jiru waan ta'eef maatiin ishee obboloonni ishee illee warras keessa jiran deemnee reeffa ishee ilaallaa nutti agarsiisna gaafa isaan jedhanii reeffa ishee sirriitti agarsiisnu jedhanii dhowwanii jiru waan ta'eef namni viidiyoo kana argitanii sinis viidiyoo hamma humna keessanii irratti dalaguudhaanii akka reeffi obboleettii keenyaa kun yeroo ammaa kana hatattamaan akka gara biyyaatti galu gochaa jiru waan ta'eef jechuudha. Warroonni isheen bira turte kuni reeffi ishee kuni hatattamaan gara biyyaatti akka galu gochaa jiru waan ta'eef sin immoo jechuudha reeffi ishee kuni otoo hin qoratamiin maaliin akka isheen duute otoo hin beekamiin akka gara biyyaatti hin galle otoo reeffi ishee hin qoratamee maaliin akka duute otoo hin baramiin akka reeffi ishee gara biyyaatti hin galle hundi keessaniyyuu sagalee ta'aa fi dirmadhaa fi isiniin jechuun barbaada galatooma. Ay carraa keenya obboleettiin suuraa ishee viidiyoo obboleettii keenya hojjette irratti akkuma agartan akkuma nama kamuu akkuma anaa akkuma sii nan dalagadhe jettee biyya ormaa dhufte. Biyya ormaa kana keessatti erga dhuftee booda manni baay'ee ta'uu fi didee yeroo 2 qayyarachaa turte. Yeroo 2 qayyarattee isa tokkoffaa sanarratti bilakkoo moobaayilii isheetii fi damooza ishee tokko bichaa kennanii fi mana lammaffaa seessisan. Erga mana lammaffaa seessisanii obboleettii keenya kanaa hojiin baay'ee ta'uu fi dide. Silkees baay'een eeyyamamuuf. Egaa obboleettii isheetis akkuma ishee micayyoon kun Dubaay jirti. Obboleettii isheetis Dubaay jirti. Isheenis erga dhuftee waggaa 7 obboleettiin tun immoo erga dhuftee waggaa 6 kan amma boqotte tun jechuudha. Innaa ergasii immoo obboleettii kanatti bilbiltee obboleettiidhaan baay'ee siqaayii keessan jira jettee itti himachaa turte. Garuu siqaayii san keessatti immoo namni baasu hin jirre waan isheen duute hin beekamu hanga ammaatti. Obboleettiin kun erga duutee torban tokko guuttee jechaa jiran maatiin dhaga'ee jiran. Reeffi ishee waan isheen duute hin beekamu garuu gara biyyaa galchuudhaaf maatiin biratti duute waan adda addaa gochaa jiru jedhan.
qophiirra jiru jedhan. Garuu immoo wanta isheetti duute wanti sababa isheetti duute hin beekamne ofii of ajjeefte namni ajjeese sababni hin beekamu jedhan. Waan baay'ee garaa nama nyaatu. Mucayyoon kun duraan Joordoon waggaa 3 hojjettee galtee gaa'ela ishii gaachee ergasii immoo gara Dubaayii dhuftee Dubaayii keessatti immoo ji'a 6 keessatti wanti kun irratti raawwatame. Egaa kan hin nyaannantu nama nyaatti. Jireenyi biyya ormaa gantuudha. Addunyaan gantuudha. Obboleettiin keenya kun ka addunyaarraa boqatteerti. Maatiin isheetis dhaga'anii jiru. Obboleettiin ishee immoo hedduu takka gadditee hedduu takka bo'aa jirti. Baay'ee garaa nama nyaatti. Nyaannan nyaataa jira biyya ormaa keessatti. Yeroo bilbilannee rakkinni tokko nurra ga'u imbaasii biiroottis bilbilatan biiroonis furmaata tokko namaa hin kennu. Ijoolleen keenyaas keessattuu biyya ormaa kana keessatti hedduu dararamaa jiru. Keessattuu ijoolleen haarawaa dhuftan hedduu dararamaa jiru. Siqaa'ee baay'ee argaa jiru. Waan baay'een garaa nama nyaatu. Maatiin isheetis dhagahanii jiru. Obboleettiis dhageesseerti. Baay'ee nama nyaata. Garaa nama nyaata. Obboleettiin keenya ka jiraan baatee du'aan galuu Waaqayyo nu haa oolchu. Hunduma keenya Waaqayyo harka kooluu isaan duraa qabatu. Hedduu nama gaddisiisa dhugaa Waaqayyo jechuudha. Nyaannan nama nyaatti. Jireenya lafa tanaa haganuma. Dunaan olii gadi fiinnuuf haganuma. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa dhugaa Waaqayyo waanuma dubbatan nama rakkisiisa. Mucayyoo kana osoo du'a oolchan ta'een oolchan. Maal godhee sababan isheetti duutes beekamaa hin jiru. Oromoo koo sheerii godhaati. Akka mucayyoon kun wanta isheetti duute yoo ofiif ajjeefte yoo immoo namni ajjeese daabisiisuu ajjeefte dirqama beekamuu qaba. Garuu immoo isaan reeffasan marmarruu biyyatti galchaa jira jedhu dhugaa Waaqayyo jechuudha. Innaa kanaaf hundumti keessaniyyuu gahee keessan bahaa sheerii godhaati waliif sagalee ta'a. Obboloota koo boruu hunduras wanti ga'uun beekamu waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo obboleettii keenya namsee ishee amaaruu akkasuma immoo firoottanii fi maatii isheetiif jajjabina haa kennu. Waaqayyo obboleettii isheetiif jajjabina haa kennu. Hedduu takka garaana nyaatte obboleettiin ishee baay'ee bu'aa jirti. Sin dhabeere jettiin dhugaa Waaqayyo jechuudha. Isheen gaa'ela gaattee osoo kan kaayyoo qabattee kaayyoo sangalmaan hin gaatiin kichuun citte jechuudha. Hedduu nama nyaata. Garaa nama nyaata. Jireenya addunyaa tana har'uma jirra jenna malee boru waan taanu hin beeknu. Waaqayyo nagaannu kan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Dhugaa Waaqayyo jechuudha. Yeroo kaan hunda Waaqayyo yaadachuu qabna. Waaqayyotti bu'uu qabna. Yaa jireenya addunyaa hedduu nama gaddisiisaa obboloota koo dhugaa Waaqayyo jechuudha. Osoo biyya ormaa keessa taf naa dabartee jedhanuu lafa jala darbina. Dhugaa Waaqaa hedduu nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Carraa keenya ijoollee shamarran biyya arabaa waan carraa keenyaaf akkana godheen beekuun namni illee nu na'u bare. Namumti nu na'u takka hin jiru jechuudha. Innaa akkasii obboleewwan koo adaraa keessanii warri viidiyoo kana agartan sheerii godhaatii namoota dhimmi kun ilaallatee mucayyoon kun akka marmaramtee wanti isheen duutuun beekamu jechuudha. Garuu isaan immoo osoo marmariin biyya galchaa jiru. Dhugaa Waaqayyo jechuudha. Baay'ee nama guba wanti isheen duute nagammaan beekamne waan ta'eef. Kanaaf obboleettii keenya sagalee haa ta'an hundumti keessaniyyuu gahee keessan bahaa adaraa keessan keessattuu ijoolleen mana madaamii jirtan hundi keessaniyyuu sagalee waliif ta'a hundi keessan nuti ol bira ejjine malee namni bira hin ejjetu nagaan boqadhu haa dhooqoo jajjabinnas ni faagenna.